Intala Waaqayyoon jaallattu tokkotu ture. Haa ta'u malee jireenyi ishee rakkinaan kan guutamedha. Firas ta'ee nama isheetti dhiyaatu tokko illee hin qabdu. Guyyaa tokko karaa gubbaarraa qarshii 10 argatti. Baay'ee waan beelofteef mana nyaataa xiqqoo wayiitti gortee nyaata ajajachuun nyaachuuf yeroo jettu namoonni beela'an 3 jireenyaan ishee gadi kan ta'an gara isheetti dhufuun sagalee laafaan adaraa waan nyaatamu nuuf laadhu ittiin jedhu. Intalli kunis kottaa nyaadhaa jettee afaan isaan keessi. Isaanis baay'ee si galateeffannaa Waaqayyoonis siif kadhanna ittiin jedhanii sokku. Isheenis anarra hoo kadhannaan kan barbaachisu isiniifidha isaaniin jettee dhuma irratti yeroo deemuuf kaatu tole nuti kan qabnu saantima dulloome kana qofaadha. Homaa waan nun fayyanneef siin kan fayyadu yoo ta'e jedhanii saantima dulloome sana kennuufi. Isheenis isaanuma gammachiisuuf jettee harkaa fudhattee adeemte. Humnaa ol beela'uu ishee irraa kan ka'e dadhabbii keessa taatee hojiin Waaqayyoo ishee dhibaa osoo deemaa jirtuu qarshii 10 kana Waaqayyo laaqana koof naaf laatee jedheen osoo gammaduu anarraa kan rakkatan natti ergaa. Otoo namoonni baay'een nyaata quufanii irraa hafe kosii keessatti gatanii ana rakkattuu intalaatti moo maaliif natti ergitee jechaa otoma gungumaa deemtuu waan dadhabdeef riqicha cinaa tokko bira yeroo geessu diriirfattee teessi. Osoo mateessuu qilleensi bubbisaa waraqaa tokko gara isheetti fida. Yaadaan baddus harka ishee gara waraqaa sanaatti diriirsuun fuutee yeroo dubbistuu bara 1990tti kan hojjetame saantima dulloomaa namni qabu qarshii miliyoona 5 ni jijjiirra kan jedhu barreeffamaa fi suura argiti. Hinnaati yeroo sana naannoo ishee ofirra gaggaragaltee ilaaluun of tasgabbeessuun suuraa fi barreeffama sana irra deebitee yeroo dubbistu amanuun itti ulfaatee dhugaa akka ta'es mirkaneeffatti. Harka ishee irra kan ture saantima sana suuta jettee baastee yeroo wal cina qabdee ilaaltu fakkiin isaa wal fakkaatu turani. Naasuu keessa osoo jirtuu gara namoota saantima sana kennanii fi ariitiin deemti. Bakka sana yeroo geessu namoonni 3 saantima kennaniif hin jirani. Suuqii mana nyaataa cina jiru yeroo gaafattu waraqaa wayii na bira kaa'anii yeroo isheen dhuftu itti nuuf kenni naan jedhanii jedhee itti laata. Isheenis maal mudannoo akkamiiti kun immoo jettee garaa isheetti of gaafachaa waraqaa sana harkaa fuutee yeroo dubbistu waraqaa sanarraas akkas jedha. Ani abbaa keessanii fi waaqa keessan Waaqayyodha. Eenyullee anaan kan abdatu yeroo hundaa rakkina keessa akka jiraatu eeyyama koo miti. Namoonni 3 sun ergamoota koo turani. Ati beeloftee isaaniin nyaachifteetta. Anaan abdii kan godhatu mana koo keessa bara baraan jiraata. Aduun jabaan illee isa hin gubu jedha ture. Ergaa kana hubattaniittu jedheen yaada. Jireenya jiraannu keessatti mudannoo hedduutu nu mudata. Mudannoo sana akka salphaatti bira darbuu osoo hin taane wanti kun maaliif ana mudate jennee osoo of gaafannee bareedaa nutti fakkaata. Waaqayyo karaa baay'ee nutti dubbata. Waaqayyo ofii gadi bu'ee osoo hin taane nama keessa goree nutti dubbata. Kan qalbeeffatu ni dhaga'a, inni kaan garuu tuffatee bira darba. Intala kanarraas kan baranne waanuma kana. Osoo intalli kun ofiiyyuu beela'eeraa isin immoo maal na kadhattu jettee ofirraa osoo ariiteetti ta'ee
eebbi mana ishee galu gara mana nama birootti darba jechuudha. Asumaan yeroo namoonni isin kadhatan yoo hin qabdan ta'ellee waanuma xiqqoo itti hiixadhaa. Hin beekanii har'a isinitti kan hir'ate yoo fakkaate illee eebba waraabamee hin dhumne fidee dhufa. Egaa ergaa kanarraa yoo hubannaa argattan viidiyoo kana daraa hiriyoota keessaniif sheer gochuun akka qaqqabsiistan jaalala Waaqayyoon isin gaafadha. Egaa baay'ee irraa barattu jennee abdanna. Sababiin immoo wanti kun wanta baay'ee nama barsiisudha wanta ta'eef jechuudha. Intalli kun beelarra osoo jirtuu, osoo ofii beeloftee jirtuu warra dhaban nyaachiste. Waaqayyo immoo isheedhaaf eebba mana ishee galchee jechuudha. Har'a waan xinnoo yoo nama hin qabne gargaarree nama beela'e yoo beela baasnee Waaqayyo immoo eebba addaatiin nu yaadata jechuudha. Isa kanaaf namni hundumtuu egaa eebba Waaqayyoo kana argachuuf wanta har'a xiqqoo kana osoo hin godhin darbuu hin qabnu. Waan xiqqoo goonee waan guddaa fudhanna jechuudha. Keessumatti namoota rakkatan naannoo keenya gargaarsa barbaadan karaa irratti kufan ijoollee abbaa fi haadha hin qabne namoota umuriin deeman gargaarsa barbaadanii karaa irratti kufanii jiran yoo argine bira darbuun nurra hin jiraatu. Hanga dandeenye humna keenyaa fi qabeenya keenyaan isaan deeggarree waan isaan barbaachisu gochuufii qabna jechuudha. Kanaaf egaa ergaa kana namoota bira akka ga'uuf qoodaatii kana booddee immoo hundumti keenya shaakala kana itti fufuutii qabna. Wal gargaaruun aadaa keenyadha. Akkasumas immoo Waaqayyos ni jaallata wanta ta'eef yoo isa rakkate gargaarre, yoo isa beela'e beela baafne, yoo isa uffata dhabe daara baasne Waaqayyo immoo egaa nuun eebba haaraadhaan mana keenya seena jechuudha. Kanaaf eebba Waaqayyoof dabarsuu hin qabnu. Waan gargaaruu qabnu, waan bira dhaabbachuu qabnu, namoota gargaarsa barbaadan, harka qalleessa namoota ta'an, namoota dhukkubsatan haga dandeenyu haa deeggarruu, haa gargaaruun dhaamsa keenyadha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Egaa akka gootan shakkii hin qabnu irraa barattaniittu jennee abdannaa. Waaqayyo immoo yeroo baay'ee egaa nu gargaaruuf jedhee warra gargaarsa xiqqoo barbaadan nutti ergaa. Isa kanaaf egaa Waaqayyo isin haa eebbisu. Kana gochuudhaan eebba fudhadhaa isiniin jenna. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Egaa maatii kan nuuf hin taane subscribe kan jettu tuquudhaan maatii nuuf ta'a. Akkasumallee notificationii all irra godhadhaa guyyaa guyyaatti. Egaa waan nuti isiniif erginu akkasiin qaqqabuuf jechuudha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Kun miidiyaa isin jaallattanii hordoftan Gonfoo miidiyaa keessan mana keessan teessanii bilbila harka keessaniitiin isin hordoftanidha jechuudha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Bara baraan eebbifamaa. Nageenya Waaqayyoo keessa oolaa. Shalom. Kun Gonfoo miidiyaadha.